Waan biraatii miti. Fakkeenyaaf Qur'aana irraa qabxiilee muraasa yoo kan fudhannu taate, Qur'aana suuraa Saffii suuraa 61ffaa ayata 6ffaa irratti Rabbiin maal jedha? Wa idh qaala Iisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum. Wayta Iisaa ilma Maryam yaa banii Israa'iil ani ergamaa Rabbii kan gama keessanitti ergameera wayta inni jedhu dubbadhu, yaadadhu jedha. Ammas Qur'aana suuraa Zukhruf suuraa 43ffaa ayata 64ffaa irratti Iisaan yeroo banii Israa'iil gorsu, ummata isaa wayta gorsu maal jedha? Inna Allaaha huwa Rabbii wa Rabbukum fa'buduuhu haadhaa siraaxun mustaqiim. Allaahu inni Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessani, isa qofa gabbaraa, kanatu karaa qajeelaadha jedhee jala sararee dubbatee jira. Ammas Qur'aanuma keessatti Qur'aana suuraa Maryam boqonnaa 19 lakkoofsa 30 irratti Qaala innii Abdullaahi aataaniya alkitaaba wa ja'alanii nabiyyaa. Nabii Allaah Iisaan ani gabricha Rabbii. Kitaabas naaf kennee jira, nabiyyis na taasifatee jira jedhee dubbatee jira jechuudha. Kanaaf dogongora isaan namarratti oofuudhaaf yaalii godhan kana irraa hubannee wal hubachiisuu qabnaa jechuudha. Dammaquu qabna. Isaan karaa jabinnaa irratti wal gurmeessanii halkaniif guyyaa rafanii bulaa jiran. Nuti ammoo hirriba keessa jirra. Hirriba kanarraa dammaquu qabna. Amantii bareedduu Islaamummaa bareedduu tanatti yaamuu qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waggaa 13 guutuu yeroo Makkaa turan sanitti tawhiida, aqiidaa qulqulluu, kanatti yaamaa turan. Wanta hunda dura osoo wanta tokkotti hin yaamin, qabla an ya'mura bis-salaat, waz-zakaat, was-sawm, wal-hajj, wal-jihaad, wa tarki al-muharramaat min ar-ribaa waz-zinaa wal-khamr, sooma, salaata, zakaa baafadhaa, hajjii godhaa osoo hin jedhin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bakka gabayaa Arabaa, bakka walgeettii Arabaa, bakka Arabni bakka hundaa hujjaajtonni wal gahanitti dhaqanii jidduu isaanii dhaabbatanii ayyuhannaasu quuluu laa ilaaha illallaahu tuflihuu. Yaa ilmaan namaa laa ilaaha illallah jedhaa hin milkooftanii jedhaa turan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonnis akkasumatti yaamaa turan. Rasuullis akkasumatti yaamaa turan. Sahaabota keessaa namni jalqaba Rasuula Rabbii dhugoomsee itti amane Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiiq akkuma amaneen amane jedhee hin teenne, inni illee gad bahee nama shanii kan Islaamummaa keessatti gahee guddaa taphatan yaamaa ture. Warroota inni yaame keessaa kan akka Uthmaan ibn Affaan, Zubayr ibn Awwaam, Abdurrahmaan ibn Awf, Sa'd ibn Abi Waqqaas, Xalhat ibn Ubaydillaahi fa'a nama shanii kan Islaamummaa keessatti gahee guddaa taphatan, warroota jannataan gammachiifaman yaamaa ture. Kanaaf sahaabonni yeroo yaaman kana hedduu itti ashoofan, hedduu itti qoosan. Wa idhaa ra'uu du'afaa as-sahaaba, yeroo lallaafoo sahaabaa kan akka Bilaalii, Ammaarii, Suhaybii fa'aa yoo argamaa jiraniin qad jaa'akum muluukul ard, mootonni dachii dhufanii jalaa ka'aa jedhaniin kaafirtoonni kunniin itti ashoofan. Garuu Rabbiin dhumarratti akkuma isaan jedhan kana wallaahi Rabbiin mootota dachii isaan godhee Islaamummaa Makkaa harka isaaniitti deebisee zamana khilaafotaa keessallee Shaamiin, biyya hunda, Falasxiiniin, Iraaqiin, biyya hunda, Masriin, kana hunda harka isaaniitti deebisee Rabbiin mootota dachii akkuma isaan itti ashoofan isaan godhe jechuudha. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaamicha kana keessatti hedduu itti ashoofan, hedduu itti qoosan. Fakaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kullamaa marra alaa mala'in minhum sakiruu minhu. Rasuula Rabbii wayta inni jama'aa kaafiraa irra darbu itti ashoofan, itti qoosan. Ahaadha alladhii ba'asa Allaahu rasuulaa. Ahaadha ibnu Abii Kabsha yukallamu mina samaa'i wa amthaala zaalik. Kana amma ilma abbaa Kabsha samaa irraa dubbifamaa nabiyyiidha ofiin jedhaa jedhanii hedduu itti ashoofan. Rasuulli ammoo kana wajjiin da'waa isaanii, yaamicha isaanii itti fufaa turan jechuudha. Osoo takkatti homaa itti hin likin jechuudha xiqqaa isaanii kana. Kanaaf nullee gabbaanee ummata kaafiraa kana karaa Islaamummaa bareedduu kanatti yaamuu qabnaa jechuudha. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam kana hunda wajjiinuu obsanii bira darban. Abuu Zarr Al-Gifaarii radiyallahu anhu sahaabaa keessaa mee isaa fudhannu fakkeenyaaf. Inni illee jalqaba irratti ergama nabiyyii dhaga'ee, akkuma dhaga'een obboleessi isaa tokko qaba, biyyi isaa gosti isaa Gifaariidha, Gifaar irraa obboleessi isaa ergatee mee nabiyyiin haarawa ergame tokko Makkaa jira jedhanii mee dhaqiitii naa laal jedheen obboleessi isaa kana ergate. Obboleessi isaa kun Makkaa seenee dhaqee laalee fi waan jiru hubatee deebi'ee Gifaaritti itti hime Abuu Zarri kanatti. Abuu Zarriin kun wayita kana dubbii kana irraa dhageeffatee abboo dubbiin kee kun hin quubsine jedhee ufumaa ka'ee dhaqee laaluu qaba mee nabiyyii ergame jedhan kana jedhee ka'ee qalqalloo ofii fudhatee, bishaan ofii fudhatee, miila ofiitiin lafa kiiloomeetira dheeraa Makkaa seenee guyyoota muraasa achi keessa turee osumaa dhokatu osumaa dhokatu boodarra Aliyyi wal qunnamee Aliyyi gaafatee abboo maal barbaadda jennaan dubbii narraa dhoysii jedhee misxiraan itti himee akkanatti nabiyyii jedhamutu ergame jedhanii isa barbaada jennaan Aliyyi abboo milkoofte koottu na faana na bira si geessaa jedheeni Aliyyi illee bira geessee wayita Aliyyi bira geessu Abuu Zar achumatti shahaadaa qabatee nabiyyii Rabbii afotti. Wayta kana Nabiyyiin maal jedhanii? Yaa Abbaa Zarri, amma kuffaartonni akka itti godhaaran kana hin argita, dhiibbaa isaan nurratti uumaaran kana hin argita. Dhokadhuutii bahi gara biyya keetii Gifaariitti galii jedhanii. Wayta kana Abuu Zarr maal jedha? Islaamummaa bareedduu tana qabadhee keessaa yoo an dhaqee mataa isaanii irratti hin lallabin jedhee gad bahee bakka kuffaartonni wal ga'anitti bakka isaan walitti qabaman dhaqee Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhe. Wayta kana gosti marti ka'anii tumanii waan hin goone isa godhanii dhukkee irraa kaasanii. Erga jedhan abeeraan Rasuulaa Abbaas irraa dhoorgee gosti isaa Gifaariidhaaf Gifaariin keessa daldalaaf akkamitti keessa baatan? Dhaqaa gali keessan Gifaar keessa akkamitti keessa bu'uu diddan jedhee irraa baase. Borumtaallee Abbaan Zarri akkasumatti tumamee bulee ol ka'ee guyyaa lammaffaallee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Wayita kanallee ummanni hundi itti ka'ee akkasumatti borumtaallee Abbaas irraa baase. Sahaabaan hedduu akkasii da'waa kana diin kana nuun gahan itti rakkatanii itti cinqamanii nuti ammoo akka laaftutti ilaaluu hin qabnu gabbaanee Qur'aanaan hadiisa barannee namas daawaa itti gochuu qabna itti siinee nama tokko tokko nama lama lama itti siinee hubachiisuu qabna. Isaanumaa gabbaanii kunoo miidiyaa garagaraa baratanii karaa jallinaa irra nu yaamaa jiranii miti. Nuti ammoo islaamummaa bareedduu kanatti maaliif hin guyyaan maaliif hin hubachiifnu? Ajaa'iba amma maaltu jira? Miidiyaa kanarratti yeroo hordoftan TV tokko yoo guuttan TV Islaama tokko yoo guuttan TV isaanillee walumaatti rifeensi isaa isin faana yaala. TV Oromiyaa gara TV 60 oliitu banama. Warri sobaa an nabiyyii kan ofiin jedhu bichaan ol guutu. Nabiyyiin tokko Nabi Muhammad duubaan hin argamu abadan. Osoo waan fedhe hojjete kijibaadha, saahireedha, farfaraadha malee Nabi Muhammad duubaan abadan nabiyyiin hin jiru. Ragaan kanaa Qur'aana suuraa Ahzaab aayata 40ffaa irratti Rabbi maal jedha? Maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallahi wa kaataman nabiyyiin. Nabi Muhammad nabiyyii xumuraa ta'uu Qur'aanni jala sararee dubbatee jira. Ammas ragaa lammaffaa kan Nabi Muhammad nabiyyii xumuraa ta'uu nuuf akeeku gaafa duula Tabuuk Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Maslamaa Madiinaa irratti amiira waliigalaa godhanii turan. Akkasuma Aliyyiin illee Madiinaa keessatti warra kiyya biratti naa hafi jedhanii turan. Wayta kana Aliyyi waraansa munaafiqtoota dhaga'ee Rasuula Rabbii kan isaan karaa bu'an karatti dhaqqabee yaa Rasuula akkamitti dubartootaaf ijoollee keessatti hafaa atukallifunii fi nisaa'i wa sibyaan jedhee Rasuula. Wagga kana Rasuulli maal jedhanii? Amaa tardaa an takuuna minnii bimanzilati Haaruuna min Muusaa. Yaa Aliyyi akka Haaruun Muusaa irraa bakka bu'e gaafa Muusaan Tawraatiin fudhachuuf deeme Banii Israa'el keessatti irraa bakka bu'e atillee akkasiin narraa bakka bu'uu hin jaalattanii. Akkana jedhanii ka'anii illaa annahu laa nabiyya ba'dii. Ammoo ana duubaan nabiyyiin hin jiru malee. Muusaan Haaruun Banii Israa'el keessatti dhiifate sun Haaruuniin sun nabiyyiidha ammoo ati nabiyyii miti. Laala. Dubbiin kun walumaa galatti Nabi Muhammad nabiyyii xumuraa ta'uu nuuf akeekaa jechuudha. Kanaaf fakkiilee kanneen hubannee wal hubachiisuu qabnaa jechuudha. Dhiyeenya kana waan hin taane kun nu dhagaa jira waan ta'eef warroota amantii biraa irraa dhiibbaa amantii biraa uumaa jiran kana hubannee wal hubachiifnee shabaabni keenya wal gurmeessinee barnoota diinii irratti bobba'uu qabna, wal hubachiisuu qabna, Qur'aanaa fi hadiisa jala galuu qabna, jajjabaachuu qabna inshaa Allah. Haadha wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.